Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko Amiin. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyo ijoollee haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaam, ijoollee fannoo jalaa hundi keessan maqaa Waaqayyootiin akkam turtan, akkam sa'aatii kana keessan Amiin. Waaqayyo uumaan keenya akka baay'ina cubbuu keenya irra daddarbaa keenya nutti hin lakkaa'in. Eegee tiksee kan sa'a kanaan dhugee maqaan uumaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan jaalatame kan kabajame kan ol jedhee nuuf haa ta'u. Amiin. Maqaa isaa yaamnee maqaa haadha isaa bira dhisuun kan nuuf hin danda'amne maqaan haadha teenya qulqulleettii durboo Maariyaam kennaa guyyaa jimaataa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jalatti nuu kennamte kan jaalatamte kan kabajamte kan ol jette nuuf haa taatu. Amiin. Maatii Waaqayyo baga ayyaana guyyaarraa kabajamee oolu ayyaana qulqulluu Mikaa'eliin ittiin isin gee radeetii barakeetiin sugni ergamaa qulqulluu Mikaa'el hunda keenya irraa adda hin beeyni radeetiin isaa hunda keenya wajjin haa ta'u akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootitti barakatiidhaaf faarfannaa Mikaa'el jedhu tokko ol naqabdee Mikaa'el jedhu tokko waliin haa faarfannu faarfachuudhaan maqaa Abbaa kan Ilmaa Waaqayyootti amanuun Sillaasee humna godhachuudhaan nan faarfadha. Ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo. ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo ni darbaayyuun seenee barri rakkinaa sun martinuu tareera Mikaa'el si wajjin. Naaf fuuldura baatee daandii koo sirreessuuf na jajjabeessita akkan hin gufanne na jajjabeessita akkan hin gufanne ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo. Naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo akka har'a miti jiruun koo kaleessa rakkataadha jechuun martinuu na deessa madalaa namaatiin bakka hin qabuun ture Mikaa'el jechuun isaanis ol jedheera. Mikaa'el jechuun isaanis ol jedheera ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo gara haadha kootii jalqabdee na eegdee. Ijoollummaa kan koo ammas ol naqabdee jiruun koo kanarraa ati utubaadha kabajaa kan keetiin anis naan dhabbaadha kabajaa keetiiniif anis naan dhabbaadha ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee. Diinni kan koo mufateera diinni kan koo naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo hawwiin kiyya kan inni bara baay'ee kadhannaa kan keetiin har'a naaf milkaa'e jaalala kan keetiin hidhamtee onneen koo ani siin dagadhu Mikaa'el hirphaa koo. Jaalala kan keetiin hidhamtee onneen koo ani siin dagadhu Mikaa'el hirphaa koo ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo. Naaf dhabaannaa Mikaa'el atmaddee koo ol naqabdee Mikaa'el ol naqabdee ani eenyu waltajjiirra kan na dhaabdee diinni kan koo mufateera diinni kan koo
naaf dhaabaannaa Mikaa'eliyaas maddee koo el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 e amiin abbaa faarfannaa kanaatiif waaqayyo gooftaan maqaan isaa kan kabajame kan ol jedhe nuuf haa ta'u faarfannaa wajjin turtii gaarii isiniif haa ta'u maatii waaqayyo.